nama tokko ka bakka guddaa qabduuf yoo bakka siif dhabe maal goota? Hedduu jaalatta, hedduu kabajja. Garuu namni sun osuma kana beeku akka filannoo siif fayyadama. Yeroo isa dabbare qofa si yaadata. Yeroo nama dhabe qofa si yaadata. Maal goota? Akkana goota. Atis ni jijjiiramta. Faallaa isaat itti taata. Yeroo hunda sababa nama tokko taate itti fuftuuf hin qabdu. Maaliif nama jireenya kee keessaa dhiibatu tursiisuuf yeroo ta'e qaalii gubda. Maaliif gubda? Mee bitaa mirga kee ilaali. Nama hedduu jira. Tarii nama bakka guddaa siif qabu gubbaan tarkaanfattee dhufteet nama bakka siin qabne waliin dhama'uu jirta ta'a. Tasgabbaahii if ilaali. Walitti dhufeenya nama akkasii waliin qabdu haruma nagahaatiin murii jireenya kee keessaa baasi. Kana amani. Namni ni dhufa. Namni ni deema. Maaliif filannoo nama tokkoo taata? Maaliif oopshinii nama tokkoo keessa galta? Maaliif meenuu jireenya nama tokkoo taataati? Yeroo hunda mataa keetiif dursa kan